taasisu kan inni yaamee fi Oromoon shan dhalee dhiira sadii fi dhiira lamaa fi dhalaa sadii dhalee dhalaan sadeen doobiroo Oromootii fi hariiroo Oromooti. Doobiroon Oromoo haadha Tigiree hortee waggaa ta'u rooboon Oromoo haadha Amaaraa hortee hariiroon Oromoo haadha Soomalii hortee dhiirti lamaan Booranaa fi Bareentoo Boorana 11 dhalee Bareentoo 5 dhalee shanan Bareentoo irratti eegame san keessaa isi shanan Bareentoo Tummu Marawwaa Karrayyuu Humbannaa fi Qalloo irratti xiyyeeffannaan keenya shanan Bareentoo irratti Humbannaa fi Qalloo afran Qalloo irratti xiyyeeffannaa Marawwaan sadii dhalee Tummu Macha koye dambi malka fi babu torbananiya jamani afran kan lomo afuri afran me isne dai negara afran kan lomo jole diga nafi mame tukunati babile eyen babile afran kan lomo jata ko babile sadi dale saden babile gundube jille fi hawiyada magi yame afran kan lomo jata bira daga sirri daga sadi dale jaarso hume fi nole dale obarra eyen oborrada oborran daga bili fi akichu dale ala sirri da ilman ki yakabata wani nisitime ala kudalama dale kudalama ala abbay nunu haako bubu diramu meta arroji galan ere Butayyuu fi Goollo jedhaman.